Yeroo tokko ganda tasgabbaa'aa tokko keessa namni baay'ee dadhaboo ta'e tokko jiraata ture. Inni carraaqqii tokko malee karaa itti nyaata nyaatu barbaaduu qofa irra ture. Gaaf tokko ganama abaaboo hatuuf osoo yaaluu qonnaan bulaan waan qabameef miliquuf bosona hedduu keessa fiige. Namichi bosona keessa osoo deemaa jiruu waan ajaa'ibaa tokko arge. Waraabessi miila lama murame tokko lafa irra sardamaa ture. Namichis waraabessi gargaarsa hin qabne kun akkamittiin bosona suukanneessaa kana keessa jiraate eenyutus isa nyaachisaa jedhee fageenya irraa ilaaluus eegale. Akka tasaa leenci guddaan tokko foon afaan isaatti qabatee gara lukkuutti dhufaa jiru arge. Namichis sodaadhaan mukatti ol ba'e. Garuu wanta inni arge baay'ee ajaa'ibaa ture. Leenci lukkuu nyaachuu dhiisee foon sana waraabessa fuulduratti darbatee callisee adeeme. Namichis haala kanarraa ka'ee kun dinqii uumaatii maal waan akkasii jedhee raajeffate. Yoo waraabessa gargaarsa hin qabneef illee nyaata dhiyeesse akkamitti na dhowwachuu danda'a? Imaanaa koo isa irraa kaa'ee muka kana jala taa'aa jedhe. Namichis Waaqayyo nyaata akka isaaf ergu abdatee muka jala taa'e. Guyyaan tokko darbe. Namni hin dhufne. Guyyaan lammaffaan darbe. Ammallee rooba malee waan nyaatu hin jiru. Namichis beela'ee qaamni isaas dadhabaa ture. Dhuma irratti imala isaa itti fufee osoo jiruu jaarsa ogeessa tokkos argate. Namichis waa'ee dinqii argee fi rakkina isa mudate jaarsa sanatti hime. Yaa ogeessa Waaqayyoo, maaliif leenca ergee waraabessa nyaachisee garuu araara isaa ana nama irraa dhowweera jedhee gaafate. Ogeessi sunis suuta jedhee kolfe. Ilaa yaa ilma koo, uumaan nama hundaaf karoora ajaa'ibaa qaba. Ati qaama karoora sanaati. Ati garuu ergaa sana dogoggoraan hubatteetta. Uumaan akka leencaatti malee akka lukkuu akka taatu hin barbaanne. Yeroo humna qabduu nama nyaata nyaatu osoo hin taane kennaa warra rakkatan waliin qooddattu akka ta'uuf si waame jedheeni. Yeroo hundaa jireenya kee keessatti daandii salphaa fi mijataa hin barbaadin. Leenca humna Waaqayyoo siif kennetti fayyadamee nama fayyisu malee waraabessa arjooma eeguu hin ta'in. Milkaa'inni dhugaan kan argamu hojii cimaa hojjetteen namoota biroo gargaaruu yoo dandeesse qofaadha. Egaa kun waan ajaa'ibaati. Kan nama ajaa'ibu ergaan kun baay'ee waan guddaa dabarsa. Innis immoo yeroo baay'ee teenyee harka namaa akka hin eegganne nu gorsa jechuudha. Hojjennee namoota gargaarsa barbaadan akka gargaarruu fi namoota deeggaruu qabnu akka deeggarru nuuf erga yookaan immoo nuuf dhaama jechuudha. Kanaaf egaa nuti akka waraabessa sanaa miidhamnee teenyee deeggarsa eeggachuu osoo hin taane akka leenca sanaa warra gargaarsa barbaadaniif akka gargaarsa goonu nurraa eegaa jechuudha. Waaqayyoo akka nuti hojii hojjenne sana immoo warra gargaaramuu qaban warra deeggaramuu qaban akka gargaarru irraa baranna jechuudha. Waaqayyos kana barbaada. Egaa erga viidiyoo kana dhaggeeffattanii namni kamiyyuu teessanii harka namaa eeggachuu osoo hin taane namoota gargaaramuu qaban akka deeggartan ofirra darbitanii hojii hojjetamuu qabu akka hojjettan gamanumaan isiniif dhaamna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Dhaamsa kana namoota bira akka ga'uuf namootaaf qoodaa isiniin jenna. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu hin dagatina. Akkasumallee namoota baay'ee bira akka ga'uuf qoodaatii sheerii godhaa nama bira akka ga'uuf keessumaa hiriyoota keessaniif ergaa isiniin jenna.
Egaa baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Lafa jirtan hundumaatti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jennaa. Eebbifamaa. Kun miidiyaa keessan, miidiyaa isin jaallattanii hordoftan, miidiyaa isin dhugaa qabatamaa hawaasa keessa jiru irraa barattan Gonfoo miidiyaadha. Eebbifamaa. Baay'ee isin jaallanna. Galatoomaa isiniin jenna.